abbaasut በመቶ ሰማንያ anaa gowwoomuyyuu herreega isin barsiisa. 55,000 baay'isuu 180 meeqa ta'a? 9 miliyoona hin ta'u? 55,000 baay'isuu 180 በመቶ ሰማንያ abbaasut meeqa ta'a? 9 miliyoona. 9 miliyoona hir'isuu 16 miliyoona, 16, 16 irraa sagal hir'isa, torba nafu hin gahamu. Gawre kanuma isin hin jedhe barmaa boottan ko ani isin yaadetti malee ko minim itti yaadelamu 7 miliyoona nafu በቃ over. Lakkii, goota kennaa, hayyuu kennaa, obboleessa kennaa yoo jette immoo birrii keeti miti, lubbuu kee kennuufii dandeetta. Dhugaan jiru kana, dhugaa irratti gargaaruu dandeetta. في أمان الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yoo dubbiin soba taate amma statementii baasanii boru fidaa kottaa. Abbaan barbaadde, qaama barbaadde, Abdii Raggaasaa, Addisuu Raggaasaa, Heydar, Ustaaz Xaahir, eenyu abbammaan feetan hundi keessa, warri koree keessa jirtan, garee feetan irraa boru asrii gizee amma nama nu kottaa na sobsiisa. Ol ka'ee dhiifama maati, dhiifama maali? Waan ummanni kun natti murteesse, murtii isin natti murteessan fudhadha. Yemin dhiifama gaafachuu bicha. Dubbiin dubbii dhiifama gaafatanii miti, dubbii uf ajjeesan. Maqaa balleessite obboleewwan kee jettan, raasin haxifaa jettan, inni zayitii ofitti naqee itti naqamemi, ani wanna ofitti naqa maali jettanii kana ka bakka yoosu bun godhee nama ajjeesu san maali maqaan isaa? Kaachumatti duqeetii nama godhu tokko maalin asiida zayitii itti naqamemi, inni asiida isitti naqa, live malee asiida ofitti naqa. Yoo dubbiin kun sobate asiid asiida akka namni tokkollee Oromollee na yaadatuu hin dandeenye asiida asiida ofitti naqaa isin hin jedhe. Yoo sobate, yoo sobe or kalee kiyya of keessaa baasee yaalchisa. አለቀ አለቀ ደቀቀ። Never ever. Lakkii, karaa dippiloomaasiitiin fidnaa yoo jettan immoo, ummata kanaan walitti nu araarsi yoo jettan immootu, ani motora warra miidiyaa kana hin beeka, walitti isin araarsa. Amma warri as jala deemee gowwaa gowwaa yeroo kunillee waanuma biraa iccitii biraa haa baasuun na arrabsan. Hordoftoota kiyya malee isaanii hin beeka. Ana iccitii biraa baasuuf warri na arrabsaa jiru kun xilaata keessanii malee deeggara keessanii miti. Amala ijoolleen hordoftuu beeka. Isinii galee? Yoo mootu karaa dippiloomaasiitiin fidnaa jettan, karaa keessaa naa barreessaa. Ani ummata hin dogoggoree, fakedhaa jedhee itti iyyeetuma isinii fudhachiisa. Amma birriin kuni fakedhaa jedhee isinii fudhachiisa, fudhachiisuu danda'an. Kana amma birrii kana kunoo 16 miliyoonni kuni fakedhaa fudhadhaa yoo waan jedhanii fudhata uummanni miidiyaa. Warri TikTok kun miskiina. Homayyaan argan kana fakedha jedhanii hin fudhatan. Fake noo, kunoo maqaan qabu, waa takka hin qabu, waraqaadhaan achirratti lakkoofsi barraa'ee yoo waan jedhe 16 miliyoonni kana uummanni hojiin fake jedhee fudhata. Dippiloomaasii yoo dhuftan jechuudha. Akka amma ustaaz amma akkana ati eenyu taateeti minaamin yoo jette immoo yaanda rakkoo biraatti uumama. Kana egaa መስማማት miidiyaa kanatti afaan qawweetiin hin ta'u nu wajjin. هذا هذا دليل صحيح ነው, دليل ነው, daliila ragaa qur'aana fi hadiisa irraa akkuma isinif fiddan, baankii Itoophiyaan nigdi baankii irraa isinitti finne. Maal barbaadarree? Bank statementii, waa'een birree statementii maakko kanuma maqaa accountii mana hunda, nama birrii faaxee birrii galchite guutuu yaaddaa maqaa maqaa isiitiin isinii fida. Barbaachisa sanaan xiqqii waliin qabne Kadiyya hagana galchite, binti Islaama hagana galchite, Maareen hagana galchite, Maammad hagana galche, ምናምን ምናምን hunda isaanii maqaa nama galchee hunda wajjin isinii fidan illee yoo barbaachisaa ta'e. Uummata akka rakkoon hin jiru. No problem, don't worry. Kanuma, yeroo gaarii qabaadhaa. በጣም ወዳችኋለሁ። Rabbi nagaa haa buusu. Yaa Rabbi, yaa maaluma uummata kana nuna geettee. An nama walitti bu'uun barbaadu bar. Eega namaa walitti bu'ee ka'ee seenaa haa tarazzaqu garuu በዛ ችግሩ haa tarazzaqu biyya tokko dhiisee ture በዛ በዛ isin galee በጣም በዛ. Anamma haasawa babbaay'ee haasawa babbadaa haasa'uun barbaadu በዛ ይሄ ነገር በዛ በዛ. ተውት በቃ hinga ummata miskiina kana hin zarafina hin ta'u bara. Waan dhala kan warratti fidanii jaartiin ta'e yookiin jaalalleen ta'e miira keessa galtee shaasetti goote fi ummata zarafu hin ta'u. Amma osoo haadha seenatti irratti bira fideeti seenaa zayitii natti dhayite marga ummata miskiina kana zarafa sharmuxummaa kiyyaa fi በሽርሙጥና ላይ የተሰራ እኮ ነው እንዴ! ተውት እንጂ እኮ shame ነው። Amma warri isarra dhufuun shame dha. Baroonni kun akkuma ummata islaamatitti illee እኮ shame ነው ድርጊቱ ራሱ. Waan matayyuu ol qabatanii deemanii miti bar, waan ittiin zarfanii miti bar. Kun amantiin keenya dheeyyamu akhlaaqni keenya waan baay'ee nama naasofsiisin abannaataachuu hin deeggarra jettanii kana amantiin teennallee dhawaggasti. Shamarri Oromollee masaanuu jaalattu. Shamarri keenya amma waan biraa waan barbaade si eeyyama irratti fuudhuun eeyyamu bar. Yaa dhiisa, waan baay'ee nu naasofsiisina. Amma karaa dippiloomaasiitiin haa dhumu wanni kun. Osoo haasawa meeqa walitti hin darbanne karaa dippiloomaasiitiin haa dhumu. Anuma isin hin jedhe dubbiin bada nama isinii kolfa. Ijoolleen tun illee xiraanni isin jettan illee viidiyoo kiyya waraabbatee mataa keessa isin hin tumu. Wallaa anuma isin hin jedhe isinii bareeda. Ijoollee tana deemaa gorsaa. እኔ አዝናለሁ. ድርጊtii kana agaruma dubbachuu kiyyatti hin azana. An cufadheera afaan kiyya. Afaan kiyya cufadheera. Garuu dhugaan dhugaadha. Wama takka gochuu hin danda'u. Be smart. Smart hunu. Sheetichi bar amantii hundarraa gargaaranii maaliif muslima qofatti fidde, sheekota qofaaf fiddaa jedhe. Mucaan bakka ciisu bar ko kiristaana arrabsaa ture. Ta'uuti. Dhiiseera. Isin mazmurii dhaggeeffatu sana church iyyuu namni jiran addisuun fa'a. Church እንኳን አልቀረም jedha. Guyyaa tokkoof church daqiiqaa takkaaf hafeen beeku jedha. Wallahi daqiiqaa takkaaf. Daqiiqaa takkaaf addisuun abdiin beeku. Addisuun daqiiqaa takkaaf church hafeen beeku jedha. Achitti paastarii guddaadha jedha. Stop callisee uma rakkoon qabu. Yoo isin callisi jettanii callisa. Callisi isin jennaan hin callisa. Callisu mee wallaahi jedhii. Yaa church hafeen beeku san wallaahi hin jedhu garuu wallaahi wallaahi nama makiinaa keessatti isaa church wanno mazmurii kan dhageeffataa jedhaa deemu namni taaksii hojii yaabbate hin jira. Raayidii. Viidiyoo qabatan immoo maxxansii yoo jettanii maxxansa. Torbaan darbe keessa sanuu fagoome. Guyyaa 7 dura. Guyyaa 7 dura isaa wannoo dhaggeeffataa deemu maxxansii yoo jettanii maxxansa. No problem. Garuu moraalii keessanii gaarii miti ustaazota keessanii olii gadi biyya biyya zoranii daawwaa isinii godhanii. Yaa. إنا لله وإنا إليه راجعون. Bakka nagaan turaaka maal barbaaddarre nga'u nga'u dhiise ana afawina lillahi warri dhanni natti baddan yoo jiraattan afawina lillahi. Ani karaan taa'in akka isin nyaatamtan hin barbaadu. Karma ta'uun sadaqallee karma ta'uun beekaniillee kennuun homaa rakkoon qabu, homaa rakkoon qabu. Wal gowwoomsuun amantiin tennillee hin dhayyamtu. كل نفس ذائقة الموت yaa du'aan oollu karuma kanaan hubadha jechumaa fi na jaalachuu dandeettu, na jibbuus dandeettu, dhugaan dhugaadha. ምንም ማድረግ አይቻልም። ምንም ማድረግ አይቻልም። ወላሂ.